Walwaraansi waraana bilisummaa Oromoo WBO fi humnoota mootummaa Abiyyi Ahmad gidduutti gaggeeffamaa jiru jabaachuudhaan meeshaalee gurguddoodhaan jiddu galeessa amma lixaa fi kaabaa fi kibbatti gaggeeffamus itti fufee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo WBO'n lola guddaa guyyaa kaleessaa naannoo kaambii Hoomochootti gaggeesseen humnoota mootummaa Abiyyi Ahmad danuu barbadeessee akka jirus beeksisee jira. Kaambii Hoomochootti ammoo meeshaaleen gurguddoon akka argamanii fi ajajoonni waraanaa hedduunis lolicha gubbatti ammoo kaleessa yoo hirmaatan waraanumaa waliin barbadeeffamanii jiraachuu waraanni bilisummaa Oromoo WBO'n beeksisee jira. Lolli guddaan kaambii Hoomochootti kan gaggeeffameef ammoo meeshaalee gurguddoo achi jiran qabachuudhaaf fi kaambicha dhuunfachuudhaaf akka ta'e kan himame. Achitti ammoo humni waraanaa 8,000 ol akka argamanii fi lolli guddaan ammoo WBO waliin gaggeessaa turanis kisaaraa guddaa irra qaqqabsiisee akka jiru kan himame. Waraanni bilisummaa Oromoo WBO'n kaambii Hoomochootti ammoo balaa buusuudhaan meeshaalee gurguddoos boojii akka jiru kan beeksise. Lola guddaa gaggeeffamaa ture kana gubbatti ajajoonni waraanaa ol'aanoon 3 kan ammaaf maqaan isaanii hin eeramin ammoo ajjeefamuun kan himame. Lolli kunis muddamsuu guddaa mootummaa Abiyyi Ahmadittis uumee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo WBO'n bara haaraa kanaas ammoo jabeessee loluuf akka jiruu fi hamma bilisummaatti lolichinis dhaabbachuuf akka hin jirre kan beeksise. Tarkaanfii jajjabduu fudhachaa jiruun fuuluma durattis adeemaa jiraachuu kan beeksise mootummaan Abiyyi Ahmadis gama isaatiin waraana bilisummaa Oromoo WBO kibba Oromiyaa fi lixa akkasuma jiddu galeessatti haleelaa jiraachuu kan beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo WBO'n haleellaan gubbatti banames ofirraa qolannee deebisnee haleeluudhaan humnoota mootummaa Abiyyi Ahmad danuu barbadeessinee kisaaraa waraanaa guddoos irraan geenye jira jechuudhaan kan beeksise. Lolli ammallees jabaatee itti fufee jira. Humnoonni waraanaa mootummaa Abiyyi Ahmad 170 ol ta'anis dhiyeenya kan Oromiyaa gama lixaa fi jiddu galeessaa akkasuma gara kibbaattis bobbaafamanii jiraachuun kan beekame. Humnoonni kunneen meeshaalee gurguddoodhaan dabaalamanii akka ammoo lola kana gubbatti bobba'anis kan himame. Waraanni bilisummaa Oromoo WBO'n lola torbee darbe keessa gaggeessaa tureenis meeshaalee gurguddoo danuu irraa boojii humnoota mootummaa Abiyyi Ahmad 60,000 lakkaa'aman Oromiyaa lafa awwaalcha isaanii gochuudhaan ammoo injifannoo gurguddoo gonfatee akka jiru kan beeksise. Tarkaanfii jabduu ammoo kaleessa kaambii Hoomochoo irratti fudhateenis injifannoo guddoo gonfatee akka jiru WBO'n beeksisee jira. Itoophiyaan hidha Abbayyaa ijaaraa jirtu bishaan guutuu isheetti erga ibsitee booda Masriin mufii ibsatte. Hidha Abbayyaa marsaa xumuraaf guutamuu ministeerri muummee Abiyyi Ahmad beeksisanii jiru. Itoophiyaan hidha kana bara 2011 ijaaruu jalqabuun biyyoota yaa'a gadii keessumaa immoo Masrii fi Suudaan waliin ishee wal dhabsiisee jira. Biyyi Masriidhaa bishaan ishee barbaachisuudhaaf hunda jechuudhaaf danda'amu Abbayyaa irraa fayyadamti. Ministeerri dhimma alaa Masrii Itoophiyaan fedhii biyyoota yaa'a gadii xiyyeeffannoo hin kennineef jedhan. Itoophiyaan garuu gamasiitiin hidhi doolaara biliyoona 4.2 eegaltee fedhii bishaanii Masri durais hin tuqu jettee jirti. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad bishaan guutuun marsaa 4ffaafa xumura haala milkaateen xumuramu yoon ibsu gammachuu guddaan jechuudhaan ammoo gama toora X kan kanaan dura ammoo Twitter jedhamuudhaan beekamu irratti ergaa isaanii dabarsanii jiru. Piroojeektiin hidha Abbayyaa keessaa fi alaan danqaan isa mudatu muummee Abiyyi Ahmad kan ibsan yoo ta'u kan hundarrayyuu aannee jirra jedhan. Yeroo ammaan tana uummata biyyattii miliyoona 127 ol ta'an keessa walakkaa ol tajaajila ibsaatis hin qaban. Hidhi anniisaa elektiriikii meegaawayitii 6,000 akka maddisiisu eegamu kun ammoo daangaa Suudaan irraa kiiloomeetira 30 qofa fagaatee argama. Masrii fi Suudaan akkaataa hidha Abbayyaa kun itti hoogganamu irratti ammoo qajeelfamni waloo irratti walii galame bahuu qaba jedhu. Kunis anniisaa dabalataa kan feetu Itoophiyaan hanqina bishaanii qaban nu duraa xiqqeessiti jedhaniitis yaadda'u. Mariin hidha Abbayyaa bara 2021 adda citee ture hagayya keessa deebi'ee eegalee jira. Walitti bu'iinsa hamaa keessa kan jirtu Suudaan ministeerri muummee Abiyyi Ahmad Itoophiyaan hidha Abbayyaa bishaan guutuu erga ibsan booda ammoo haga ammaatti waan dubbattes hin qabdu. Ibsa Facebook gubbarratti baaseen ministeerri dhimma alaa Masrii Itoophiyaan qofatti bishaan guutuun qajeelfamoota waliigaltee biyyoonni sadan bara 2015 irratti waliigalan cabsee jira jechuudhaan komatte. Murteen Itoophiyaa seeraan ala jechuudhaan kan ibse ministeerri dhimma alaa Masrii
qajeelfamni walii galtee hidha bishaan guutuu dura ammoo akkaataa hidha itti guutamuu fi hordoffiin ammoo taasifamu irratti biyyoonni sadan walii galtee irra gahuu qabu jedhee jira. Ibsichaanis hidha laga dheeraa addunyaa Abbayyaa irratti Itoophiyaan ijaartee waggoota sadan darban osoo Masrii mormitu ammoo guutaa turte. Waggaa kana ammoo marsaa afuraffaaf xumuraaf bishaan guutamuu ministeerri muummee Abiyyi Ahmadis ibsaniiru. Bara 2015 keessa taateewwan ijoo addunyaatu Itoophiyaa keessatti raawwatee dhimmoota gurguddoo biyyattiitti raawwatanii fi biyyattii ijoo dubbii addunyaa taasisan gabaasaalee turan qixxeeffannee jirra. Walitti bu'insa itti fufee fi marii woboo waliin ture. Walitti bu'insi naannoo Oromiyaa keessaa ammas darbee qofa kan mudatu osoo hin taane jabaatee bifa addatiin meeshaalee gurguddoodhaan gaggeeffamu itti fufee jira. Keessumaa ammoo jalqaba waggaa kanaatti haleellaa humnooti hidhatan ammoo raawwataniin badii guddaatu gahee. Keessumaa ammoo aanaalee godina Horroo Guduruu Wallaggaa kanneen akka Amuuruu, Jaardagaa, Jaartee, Horroo Bulluq darbees ammoo aanota Wallagga Bahaa, Giddaa Ayyaanaa, Kiramuu fi kaanittis ammaate. Haleellaa kanaaf ammoo hidhattoota Amaaraa kan jiraattonni Finxaaleeyyii jedhanii fi daangaa caanfannootu himatame. Uummanni Oromoo kumaatamni buqqaanii magaalaa Shaambuu fi Giddaa Ayyaanaatti dahachuudhaan rakkoo kanaaf saaxilamanii jiru. Rakkoo kana ammoo tasgabbeessuudhaaf raayyaan ittisaa irra deebiidhaan akka bobboote. Gama kaaniin ammoo waraanni bilisummaa Oromoo WBOn magaalota lixa Oromiyaa kanneen akka Gimbii, Dambidolloo, Naqamtee fi kaan seenuudhaan yeroo to'atanitti lolli guddaan humna mootummaa fi WBO gidduuttis gaggeeffamee jira. Sochii waraana bilisummaa Oromoo WBO yeroo mariin TPLF waliin deemaa ture hammaatee wal qabate haleellaa qilleensaa raawwatameen lammiileen dhibbaan lakkaa'aman lubbuu dhabu jiraattonni himu. Keessumaa ammoo haleellaan qilleensaa kun godinoota akka Shawaa Lixaa, Wallagga Lixaa fi Shawaa Kaabaatti irra deebiidhaan raawwatee jira. Haleellaa lammiileen nagaa ajjeefamu jiraattonni himatan kanaaf mootummaan Itoophiyaa ammallee ifatti waan jedhees hin qabu. Gama kaaniin mootummaan seenaa keessatti ammoo yeroo jalqabaatiif bara kana waraana bilisummaa Oromoo WBO waliin marii nagaa taa'eera. Mariin guyyoota 9f odola Tanzaaniyaa Zanzibaritti ammoo taasifames abdii kan hore ture. Ta'us ammoo qaamoleen lamaan waraanni bilisummaa Oromoo WBOdhaa fi mootummaan marii jajjabeessaa ta'uu ibsanii dhimmoota ijoorratti garuu waliigalteerras akka hin gaamne ibsan. Marsaan lammataa akka taasifamu ibsuu malee ammallee yoom akka ta'e wanti beekamu hin jiru. Namoota butanii maallaqa gaafatuun ammallee bakkeewwan Oromiyaa keessumaa hidhattoonnii fi humni mootummaa sossaanitti bal'atee itti fufu jiraattonni himatu. Bakkeewwan rakkoo nageenyaa qabanitti dhukkubootiin koleeraa, gifirii fi ammoo kaan hammaatus ogeeyyiin fayyaa ibsu. Gama kaaniin haleellaa humnoonni mootummaa itti himataman ajjechaan murteesseera malee raawwatuu fi kaan ammallee gabaafamaatuma jiru. Durataa itti aanaa paartii KFO kan ta'an obbo Baqqalaa Garbaadhaa yaaddoo nageenyaa himachuudhaan siyaasa paartii keessaa bahuudhaan Ameerikatti koloogaltummaa moo kan gaafatanis waggaa kana keessa. Aangaa'onni Ameerikaa fi biyyoota Awurooppaadhaa waan Oromiyaa keessatti ammoo adeemaa jiru yaaddoo ibsuunis ni yaadatama. Gara waliigaltee TPLF fi mootummaa nagaa buuse yoo ceenu ammoo qaamolee waggaa lamaaf waraana keessa turan lamaan mootummaa fi TPLF yeroo jalqabaatiif qaamaan ammoo marii Afrikaa kibbaatti wal arganiin waliigalteerra gahanii jiru. Waliigalteen kun ammoo waraana walii waggaa lamaaf dhiiga lammiilee 100,000 lakkaa'aman dhangalaase xumuraas itti tolchee jira. Mariin jaarsummaa gamtaa Afrikaa fi qaamolee biroon ammoo tumsa argate kun Afrikaa kibbaatti yeroo taasifamu biyyattii keessa ammoo waraanni hamaan humnoota lamaan gidduuttis adeemaa ture. Waliigalteen kun marii yeroo gabaabaatti milkaa'uun ammoo kanneen dhimma Itoophiyaadhaa itti dhiyeenyaan ordofaa turanittis raajii uumee ture. Waliigaltichi dhimmoota ijoo sadirratti xiyyeeffate walitti bu'insa dhaabuu, meeshaalee hiikkachuudhaa fi gargaarsa namummaa adda cite Tigraayitti eegaluudha. Mootummaan Itoophiyaadhaa wanti dhiyeesse mara ammoo fudhatamas argatee jira jedhee qeeqxoonni waliigaltichi muummee Abiyyiif ammoo injifannoodha jechuun ibsan. Deeggartoonni TPLF ammoo dhaaba isaanii irratti qeeqa dhiyeessaa turan. Ta'us ammoo
tajaajiloonni bu'uuraa maloonni kominikeeshinii fi kaan Tigraayittis eegalan waraanni federaalaas iddoowwan ijoo naannicha keessa jiran tiksus eegalee jira. Ta'us bakkeewwan falmisiisoon ammallee furmaata hin arganne eeguma walii galteeti ammoo badii raawwataa jiraachuudhaan gareen mirgoota namummaa falmuu himata mootummaan Itoophiyaa ammoo kana ni waakkata.